Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaashamannee ganda duwwaa afurii yookaan iddoo laaburqaatiin waamama. Karaa guddaa karaa ibichaa yookaan baabura gammadoo bira hin jiru jechuudha. Isarraan as gaanee kunoo muka silkii kana bira. Lafti tun lafa qullaadha. Mandara naannoon kun? Mandaratti aanti jechuudha. Mandarri isii oliin jira. Kun akkuma haxiramteettu kana jirti kaaree 300. Safara kunoo manneen akkanaa kanneentu jira. Lafti lafa guddoodha maashaallah. Kaaree 300 guutuudha. Akka barbaachisaa ta'etti abbaan sa'aatii barbaade ijaarachuu mala. Lafti lafa guddaadha. Baabura gammadoo bira jechuudha. Warri karaa abaaroo yookaan ebicha maal maal gubbaa gadi dhufaniif karaa jimaate maal maal kanneen fuula biyya isaaniiti jechuudha. Warri karaa wandoo maal maal kunniin fuula warra garasiititti kallatteedha. Nama biyya biraatii dhufuuf fagoo fakkaata. Nama garanaatiif ammoo bakka ijoodha. Kunoo karaan illee karaa guddaa karaa wanni hundi keessa fiigu isinitti agarsiisa. Kunoo baajaajiin akkana fiiga. Kun masgiidni gamaa mul'atu sun masgiida iddoo laati. Manna haaraa abaaroo bira jechuudha. Kun karaa guddaadha. Akkanumaan karaan gadaanu kun ka gadi garagalchu ispaaltii baasa jechuudha. Kun akkana jira. Fuulduraa fi as caalaa hin badhataaf hin badhatu rabbitu beekaa. Qe'een qe'ee misoomaati. Bishaan illee karaa kanneen jala daddarbeera. Guutuun galfatee jira. Itti dhiyaadhaati bitadhaa. Gatiin illee laaftuma. Mee 250,000 koottaa.